Maatii Yuunee Official Tube subscribe, share, like godhaa. Diraamaa ajaa'ibaa kana hamma dhumaatti ilaaluudhaan daawwadhaan affeerraa keenya. Oo jiraataa mitii sun. Duruu dureen nama immoo lafa dhiitaa dhufaa jirti. Baga nagaan galte kaa jiraataa koo Finfinneen akkam ture? Lateera biyyattii abaaramtuu tan keessaa yoo baatu raawwattee gad hin taatu. Amma eegan biyya tan dhiisee deeme asuma jirtaami? Eeyyee. An digirii 360 naanna'ee dhufe wanti hin beekne quba harkaatiin lakkaawamti. Jireenyi mijataadha ka. Sitti maan jira obbole. Biyyattiidhuma keessan kana abbaan alle akka garee biyyaalessa kubbaa miilaa Itoophiyaa abbaan alle sifachuuf kana keessaa yoo baatu umaan taatu. Yoo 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 yoo. Kana biyya maalitti hin deebi'e boo? Si'oolitti hin galee malee. Si'ool hojiin keessan itti sin geessaa jiru yeroo malee itti galtan boo. Maal mana deemi kaa buna dhugda. Nuuf yeroon qaaliidha boo. Diqquma nurraan baate kaa. Jijjiirama keessan illee ilaaluu fi haaluma nageenya keessaniis nagaa ta'uu keessan illee quba qaba ture karaa bilbilaatiin. Saspeensi ta'an ture jijjiirama jireenya keessan irratti mul'ate ilaaluuf. Hallayyaa keessa jiraattan iyyuu laayifiin sin tamachaa tebbo. Mee gorsaa tan warra maatii kiyyatti naa laattee dhufta. Bakki biyyattiin tun naan taatu achi deebi'aa malee. Uffata kee maaf ergite ree? Deemee siif fiduu? Bakki ammaan tana geessu kan egar dubbadhe. Wayyoo akkamitti akkan si yaadaa ture. Wanta haaraa maal ture ree amma sin jira wanta haaraa kan beekuu qabu kan baruun narraa eegamtu. Waan haaraa saani keenya tokko dhaluuf beektaa bennaa. Sa'a dhaluuf kaatu sa'a rimaanatti dhaaddaati immoo. Brothers, na faana egaa odeessuuf carraa guddaa argattaniittu. Akkana ilaaltan tan immoo miti an biiziidha beektaa. Na bira mana dhufuu barbaaddu taanaan amma harmee kiyya deemee dubbisee Waa tokko lama wajjin dubbadha. Na arguu barbaaddu taanaan guyyaa keessaa sa'aatii 8:45 kaastanii haga sa'aatii 9:12tti mallattoo dhuftanii na dubbisuu dandeessu. Wajjiniin kofallee hiriyummaa durii yaadatta miti? Keessattuu ishee guyyaa kamisaa gaaf tokko. Tu yaadatta hin kofal? Yaadannee? Garuu sa'aatii 8:45 hanga sa'aatii 9:12. Isinii gala. Sinaa tamacha'u. Of tuulummaa malee arraba micciirrachuu malee amma mucaan kun jijjiirama maalii dabalee dhufe? Anaan kan na dhibe namni maal naan jedhan hin jiru. Amma gaa yeroo akkanaa malee hin argatani jechuun isaa maal jechuu isaati? Isaa namni leeyyaane nama leeyyaa jechuun isa akkanaati. Kan arraba isii keessaa kutuu ture. Baga nagaan dhufte Fajiroo. Akkam yaaddeeree biyya kee? Leensaa. Abbaa miiliyoonaa ta'anii dhibban kajeelanii. Ta'us biyya dhaloota keetiitiin maal? Yamir geetaan biyyattii fataa sin goonetanii keessatti dhalate jedhamee maqaan tiyya na dhaamuu isaatiifuu asaazaanyi ነው waan nama gaddisiisu. Maal biyya tana irratti ni tannasitu? Jannata wayii keessa dhufaa jirtaa ati? Jedhi mee mana galaa eessaa dhufte iyyuu maatiin fataadha mini? Nagaa isaaniiti. Nan chokkolaafani. Yaa Rabbi ollee bullee moo maal argina? Maatiin fataadha minii jechuun maal jechuudha amma? Oromiyaa keessa hin turre jechuufi Finfinneedhaa dhufa. Ajaa'iba kun. Baga natti dhufte iyyuu kaa. Maa inni? Kaleessa waanuma si bahe. Maal ture? Jiraataan immoo kaleessa dhuftee karaa nama fokkisaa oolte. Inni galee Finfinneedha. Maa inni hin galee haasaa isaan jijjiiree boriftaan bir bukkee dhaquu barbaada taanaan haasaa isaa nama sii kuyyuu fudhattee dhaquu qabdati. Warra sammuun 2GB akka kanaa wajjin haasofte yeroof sammuu kee hin gubinati jedhi. Akkam lees? Fayyaadhaa urjii koo. Nagaadha miti? Nagaadha. Jiraataan immoo nufe jedhani. Oo waan gaarii na yaadachiisi. Sila immoo argeen ture. Isa waalee galetti deemu jedhani argiteetta idaati. Osoo argite akka inni of tuulaa jiru. Qodaa isaa isaan jijjiire afaan keenyatti afaan garaa garaa makee aniyyuu afaanicha dhaga'uun dadhabe. Maal sila lateeraan kolfa du'aa natti himaa ture. Fagaaratti hin qabdu mataatti haguuggatti. Ni jedhanis akkanaatiif. Sitti himuu dhugaa tokko namni biyya dhaloota isaatti leeyya'ee dhoksu akkasumas namni biyya isa tuffate arrabsu doofummaa barnootaan hin injifatamne keessa jiraachuusaa beeki.